biiroo barnoota magaalaa Finfinneetti qophaa'ee kan isinii dhiyaatu barnoota fiiziksii kutaa 8ffaati. Barnoota fiiziksii kutaa 8ffaa kan isinii dhiyeessu ana barsiisaa Tasammaa Fayyeeraati. Barnoonni ani isinii dhiyeessu boqonnaa 5ffaa elektirikisiitii fi maagneetizimii. boqonnaa 5ffaa elektirikisiitii fi maagneetizimii. Elektirikisiitii fi maagneetizimii. Akkam jirtu barattoota? Nagaa jirtu? Barnoota semisteera tokkoffaa fixxanii barnoota semisteera lammaffaa jalqabuun keenya ni yaadatama. Haa ta'u malee sababa koronaa vaayirasiidhaan barnoonni addaan cituunsaa beekamaadha. Kanaaf mana mana keessan teessanii sagantaa barnootaa TV Afriyeelziidhaan isin darbaa jiru kana akka hordoftan abdii qabna. Kanaaf kaayyoon barnoota keenyarraa xumura barnoota kanaa booda barattoonni hiika elektirikisiitii ni kennu. Dabalataan waa'ee chaarjotaa ni himu. Sadaffaa irratti amaloota chaarjotaa ni tarreessu. Barattoota boqonnaa 4ffaa keessatti waa'ee anniisaa ho'i maal akka ta'e, ho'i akaakuu anniisaa keessaa tokko kan ta'ee fi akkasumas immoo ho'i qaama tokkorraa gara qaama biraatitti darbuu akka danda'u barannee turre. Ho'a eessa argachuu dandeenya? Ho'i bakkeewwan adda addaa irraa argachuu dandeenya. Ibidda irraa argachuu dandeenya, elektirikii irraa argachuu dandeenya, jenereetara irraa argachuu dandeenya, akkasumas immoo soolaarii fi aduu irraa argachuu dandeenya. Haa ta'u barnoota keenya irraa keessatti elektirikisiitiin maali? Hiika elektirikisiitii ilaalla jechuudha. Elektirikisiitiin maali? Elektirikisiitii barattoota elektirikisiitiin damee fiiziksii waa'ee chaarjotaa, yaa'insa chaarjotaa kan qo'atudha jechuudha. Elektirikisiitiin maali? Elektirikisiitiin damee fiiziksiiti. Damee fiiziksii. Damee fiiziksii waa'ee yaa'insa kaarentii. Damee fiiziksii ta'ee waa'ee yaa'insa kaarentotaa. Kaarentii. Akkasumas waa'ee amaloota chaarjii qabu qo'ata. Barattoota elektirikisiitii fi maagneetizimiin qaamolee fiizikaala bu'uuraa keessaa isaan tokko ta'uu isaanii barnoota fiiziksii kutaa 7ffaa keessatti ni yaadattu. Kanaafuu elektirikisiitiin maali?
Elektirikisiitiin damee fiiziksii waa'ee yaa'insa kaarentii amaloota chaarjiin qabu kan qo'atudha. Damee fiiziksii waa'ee yaa'insa kaarentiin akkamitti yaa'uu akka danda'u, chaarjiin maal akka ta'e gadi fageenyaan kan qo'atudha jechuudha. Dabalataan seera elektirikiin ittiin hojjetu qo'ata. Seera elektirikiin ittiin hojjetu. Elektirikiin akkamitti hojjechuu akka danda'u seera qaba. Seera kana qo'ataa jechuudha. Dameen fiiziksii waa'ee seera elektirikii ittiin hojjetu, waa'ee yaa'insa kaarentii amaloota chaarjiin qabu kan qo'atu elektiriksiitii jedhama. Elektiriksiitii jedhama. Akkasumas sochii chaarjotaa qo'ata. Sochii maalii qo'ata? Sochii chaarjotaa qo'ata. Chaarjonni akkamitti akka socho'uu danda'an qo'ata jechuudha. Maaltu? Elektiriksiitiin. Dabalataan elektiriksiitii amma kan erga jennee ilaallee maalummaa damee akkamii akka qabu elektiriksiitiin damee meeqa qaba? Gosoota meeqa qaba? Mana keessa teessanii warri nu dhaggeeffachaa jirtan elektiriksiitiin damee meeqa qaba? Gaariidha. Gosoota elektiriksiitii mari'attanii barattoota. Elektiriksiitiin gosoota meeqa qaba? Elektiriksiitiin gosoota lama qaba. A. Elektiriksiitii dhaabbataa. Elektiriksiitii dhaabbataa yookaan istaatik elektiriksiitii kan jennu jechuudha. B. Elektiriksii socho'aa. Elektiriksiitii socho'aa yookaan immoo kaarentii elektirikii jedhama. Barattoota gosoota elektirikii adda baafattanii lamadha. Tokko elektiriksiitii dhaabbataa yookaan istaatik elektiriksiitii kan jennu, lama elektiriksiitii socho'aa yookaan immoo kaarentii elektirikii kan jennu jechuudha. Elektiriksiitii dhaabbataan waa'ee maalii qo'ata? Waa'ee chaarjota boqonnaa irra jiranii qo'ata. Chaarjota boqonnaa irra jiranii kan qo'atu elektiriksiitii dhaabbataa jedhama. Elektiriksiitii socho'aan garuu waa'ee maaliiti ilaallaa? Waa'ee maalii qo'ata? Waa'ee kaarentii elektirikii. Kaarentiin maal akka ta'e, maaliin akka bakka bu'amu, maaliin akka safaramuu akka danda'u, yuunitii isaa maal akka ta'e, eessatti akka hojiirra oolu gadi fageenyaan kan qo'atu elektiriksiitii socho'aa jedhama. Baay'inaan kan nuti kutaa kana keessatti ilaaluu qabnu waa'ee elektiriksiitii socho'aa yookaan immoo kaarentii elektiriksiitii kan jedhu kana jechuudha. Kaarentiin elektiriksiitii sochiirra jiraachuu chaarjotaa qo'ata. Chaarjonni sochiirra jiraachuu isaanii kan qo'atu elektiriksiitii yaa'insi chaarjotaa daandii tokko keessatti taasifamuusaa kan qo'atu elektiriksiitii socho'aadha. Elektiriksiitii kana keessatti waa'ee dabarsoo elektirikii ilaalla. Dabarsoo elektirikii dabarsoon maali? Akkuma maqaasaa dabarsoo jechuun wanta tokko kan of keessa dabarsu jechuudha. Dabarsoo elektirikii yoo jennu immoo wantoota elektirikii of keessa dabarsa jechuudha warri kun. Wantoota elektirikii maal godhan of keessa dabarsan.
Gaariidha. Barattoota. Wantoonni dabarsoo elektirikii ta'an maal fa'i? Mee fakkeenya nuu kennaa. Fakkeenyaaf wantoonni dabarsoo elektirikii ta'an kopparii, sibiilota, alumineemii, ziinkii, soodeemii, mismaara, wantoonni kun dabarsoo elektirikiiti. Wantoonni dabarsoo elektirikii ta'an baay'een isaanii naannoo keessa jiraachuu danda'u. Isaan sana osoo isin hin beekin elektirikiidhaan yoo tuqxan miidhamuu dandeessu. Kanaaf irraa of eeguun baay'ee barbaachisaadha. Inni biraa ittisoo elektirikiiti. Ittisoo elektirikii jechuun immoo wantoota elektirikii of keessa hin dabarsine jechuudha. Ittisoo elektirikii jechuun maal jechuudha? Wantoota elektirikii of keessa hin dabarsine. Elektirikii of keessa dabarsuu hin danda'ani jechuudha. Fakkeenyaaf waraqaa fudhattan elektirikii of keessa dabarsuu hin danda'u. Waraqaa, paarkerii kan, uffata fi kan kana fakkaatan. Isaan kun hundi isaanii ittisoo elektirikii jedhamu. Kanaafuu wantoonni elektirikii of keessa dabarsan ittisoo elektirikii ta'uu isaanii akkasumas wantoonni dabarsoo elektirikii ta'an immoo wantoonni elektirikii of keessa dabarsan immoo dabarsoo elektirikii ta'uu isaanii adda baafachuun baay'ee barbaachisaadha. Barattoota, maddoonni elektirikii maal fa'i? Maddoonni elektirikii maal fa'i? Madda elektirikii eessaa arganna? Maddoota elektirikii kan jedhaman maal fa'i akkasumas immoo eessa arganna? Biyya keenya keessatti maddoonni elektirikii gosoota garaa garaa jiraatu. Kanaafuu mee tokko tokkoon elektirikii eessaa akka argachuu dandeenyu irratti mari'adhaa. Maddoota elektirikii. Mari'attanii barattoota. Gaariidha. Maddoon elektirikii yookaan immoo burqaawwan elektirikii eessaa akka argachuu akka dandeenyu kan nutti himan jechuudha. Fakkeenyaaf seelii baatirii. Akkasumas immoo yookaan immoo baatirii. Seelii baatirii yoo jennu singil baatirii. Dhagaa baatirii tokko ishee jechuudha. Baatirii kan jennu immoo dhagaa baatirii lamaa fi lamaa olii jechuudha. Soolaarii, jenereetara, seelii baatirii, soolaarii, jenereetara akkasumas keemikaalota adda addaa. Keemikaalotaa fi kan kana fakkaatan. Warri kun maddoota elektirikii jedhamu. Seelii baatirii, soolaarii, jenereetara, keemikaalotaa fi kan kana fakkaatan. Maddoota elektirikii kana akkuma maqaa isaanii bakkeewwan adda addaatti fayyadamna. Bakkeewwan fayyadamuu qabnutti fayyadamna jechuudha. Fakkeenyaaf seelii baatirii eessatti fayyadamna? Seelii baatirii yookaan immoo dhagaa baatirii kan mana keenyatti itti fayyadamnu sana eessatti fayyadamna? Tokkoffaa ifaaf itti fayyadamna. Seelii baatirii kana eessatti fayyadamnaa? Ifaaf itti fayyadamnaa. Tirikaa yookaan immoo baatiriif itti fayyadamnaa. Kaalkuleetariif itti fayyadamnaa. Sa'aatii harkaatti fayyadamnaa. Kanaaf barattoota wantoota kana adda baafachuun baay'ee gaariidha. Dhuma irratti yaa'insi chaarjii
yaa'insa bishaanii ujummoo keessatti taasifamu walii wal fakkaata. Gaariidha. Maal jechuudha barattoota? Yaa'insi chaarjii daandii elektirikii keessatti taasifamu yaa'insa bishaanii ujummoo keessatti taasifamu waliin wal fakkaata. Barattoota, yaa'insa bishaanii ujummoo qe'ee keessa hin jiru, ujummoo bishaanii keessa jiru yoo yaa'u argitanii beektu? Madda isaarraa ka'ee, madda bishaanii sana irraatti ka'ee ujummoo bishaanii sana keessa, ujummoo bishaan sana keessa yoo yaa'u boqonnaa maleedha kan ujummoo sana keessa socho'u jechuudha. Boqonnaa malee socho'a. Kanaafuu chaarjonnis wantoota dabarsoo ta'an, wantoota isaan dabarsuu danda'u yoo argatan akkuma bishaan ujummoo kana keessa deemuutti boqonnaa malee socho'u jechuudha. Yoo maaltu jiraate, yoo humni isaan dhibu yoo jiraate, chaarjonnis akkuma bishaan ujummoo keessatti socho'u waliin wal fakkaata jechuudha. Garaagarummaan isaa maalidha? Garaagarummaan isaanii ujummoon bishaan keessa yaa'u sun keessi isaa duwwaadha. Garuu yaa'insi chaarjii daandii elektirikii keessatti taasifamu kan dura dabarsoo elektirikii jenne sana keessi isaanii jajjaboodhaan akkasumas immoo wantoota shiboodhaan kan irraa hojjetame ta'uusaa beekuun barbaachisaadha. Barattoota, wantoonni naannoo keenya hundumtuu bakka tokkotti maal jedhamu? Maatirii jedhamu. Wantoonni naannoo keenyaa hundi isaanii bakka tokkotti maal jedhamu? Maatirii jedhamu. Maatoroonni kun jajjaboo ta'uu danda'u, dhangala'oo ta'uu danda'u, akkasumas immoo gaazota ta'uu danda'u. Atoomiin maali? Atoomonni wantoota baay'ee xixiqqoo irraa kan hojjetamedha. Keessi atoomii kun niwukileesii irraa kan hojjetame waan ta'eef atoomii kana keessa pirootoononni, niwutiroononni akkasumas immoo elektiroonii of keessaa qaba. Suudoowwan cita atoomaa kan jedhaman keemistirii kutaa torbaffaa keessatti kan barattan suudoowwan cita atoomaa pirootoonii, elektiroonii, niwutiroonii kan jedhaman. Keessumattuu pirootooniif niwutirooniin keessa niwukileesiitti argama. Pirootooniif niwutirooniin eessatti argama? Keessa niwukileesiitti argama. Pirootooniif niwutirooniin keessa niwukileesiitti argama. Kana wajjin pirootoon niwukilees. Haa ta'u garuu kuni atoomii yoo taate, isheen kun niwukileesii yoo taate, niwukileesii. Kanaafuu pirootoonii fi niwutirooniin atoomii keessatti argamu jechuudha. Elektirooniin garuu haala niwukileesiitti argama. Kanaaf gara boodaatti kan nuti ilaallu atoomiin wantoota baay'ee xixiqqoo ija uumamaan argamuu hin dandeenye irraa kan hojjetaman ta'uu isaanii. Atoomii kana keessatti atoomiin wantoota baay'ee jabaa niwukileesii kan of keessaa qabu. Pirootoonii fi niwutirooniin niwukileesii keessatti kan argamanii fi elektirooniin immoo haala niwukileesiitti kan jiru ta'uusaa beekuun barbaachisaadha. Atoomiin chaarjii poozitiivii fi neegatiivii qabaata. Atoomiin chaarjii poozitiivii akkasumas immoo neegatiivii kan wal qixaa qabaata jechuudha. Chaarjiin maali? Chaarjii jechuun maal jechuudha? Akkasumas gosoonni chaarjii meeqa? Chaarjii jechuun maal jechuudha? Chaarjiin maali? Gosoota meeqa qaba? Barattoota,
jecha chaarjii jedhu kan dhageessanii beektu. Chaarjiin amala addaa qaamni tokko sababa walqixxaachuu dhabuu pirootonotaa fi elektiroonotaan uumamuudha. Pirootonotaa fi elektiroonotaan uumamuudha. Baay'ee gaariidha. Maal jenne? Chaarjiin maalidha? Chaarjiin amala addaa qaamni tokko sababa walqixxaachuu dhabuu pirootonotaa fi elektiroonotaan uumamuudha. Waliigaltee saayinsistootaan pirootooniin chaarjii maalii qabaa? Chaarjii poozitiiva qabaata. Chaarjii guunnee yoo barreessinu poozitiiva yookaan ida'uu va'aa poozitiiva qabaata. Elektirooniin chaarjii negatiiva yookaan immoo negatiiv VA qabaata. Gaariidha. Adda baafattanii barattoota. Waliigaltee saayinsistootaan pirootooniin chaarjii poozitiiva qabaatu poozitiiva yookaan immoo ida'uu va'aa. Elektirooniin immoo chaarjii negatiiva qabaata. Pirootoonii fi elektirooniin hammaan wal qixa garuu kallattiin faallaadha. Pirootooniif elektirooniin hammaan wal qixa garuu kallattiidhaan faallaadha. Gosoota meeqa qaba? Chaarjiin gosoota meeqa qaba? Gosoota chaarjii chaarjiin gosa lama qaba. Chaarjiin gosa lama qaba. Isaanisoo tokko chaarjii amma dubbanne kana chaarjii poozitiivaa, chaarjii poozitiiv chaarjii poozitiiv. Lama chaarjii negatiiv. Gosoonni chaarjii meeqa? Lama. Chaarjii poozitiiva, chaarjii negatiiv. Erga gosoota chaarjii kan laallee amaloota chaarjotaa. Amaloota maalii? Amaloota chaarjotaa barattoota. Chaarjonni amala akkamii qabu? Chaarjonni amaloota adda addaa qabu. Chaarjonni wal fakkaatan wal dhiibu. Chaarjii wal fakkaatu chaarjonni wal fakkaatan wal dhiibu. Chaarjonni wal fakkaatan wal dhiibu. Chaarjonni wal fakkaan wal harkisu. Chaarjonni wal fakkaatan wal dhiibu. Chaarjonni wal fakkaanne immoo wal harkisu. Kanaafuu akkasumas chaarjonni ni heddummatu. Chaarjonni ni heddummatu. Dabalataan chaarjonni qaama tokkorraa gara qaama biraatitti daddarbu. Chaarjonni qaama tokkorraa gara qaama biraatitti ni daddarbu. Barattoota barnoota irraa keenya keessatti elektiriksitiin maal akka ta'e
maalummaa elektirikisitii, gosoota elektirikisitii, akkasumas chaarjiin maal akka ta'e, amaloonni chaarjotaa fi gosoonni chaarjotaa maal akka ta'e adda baafachuun keessan ni beekama. Kanaafuu barnoota keenya isatti aanu keessatti waa'ee daandii elektirikii keessatti daandii meeqatu jira? Daandiin sun immoo yoo cufaa ta'e yookaan immoo yoo banaa ta'e akkamittiin akka hojiirra ooluu danda'u